naannoo Oromiyaatti sochii dinagdee jirurra galii akkaataa barbaadamuun walitti qabuuf yeroo ammaa kana xiyyeeffannaan hojjetamaa jira. Naannicha iddoo galiin bal'inaan keessaa walitti qabamaa jiru keessaa tokko magaalaa Shaggari. Magaalaan Shaggar barana isa bara darbe irratti dachaa sadii oliin karoorfachuun galii naannoo Oromiyaa keessatti qooda isaa baataa jira. Magaalichatti waajjiraalee galii raawwii galii aga ammaatiin sadarkaa gaarirra jiran keessaa tokko waajjira galii kutaa magaalaa mana Abbichuuti. Waajjirichi barana galii birrii miiliyoona 700 fi miiliyoona 50 ta'u walitti qabuuf karoorfate. Raawwii aga ammaatiin galiin harka 80 ta'u karoorarraa kutaa magaalichaatii walitti qabameera. Kaffaltoonni gibiraa hedduun galii seeran galchuu fi galii ajandaa hundaa gochuu irratti hojiin hojjetame raawwii fooyya'aa galii kutaa magaalichaatiif gumaacheera. Gibira kaffaluun dirqama. Maaliifii galii mootummaa hoo jiraate waan baay'ee tajaajila baay'ee kenna. Ana akka hospitaalaa, ana akka mana barumsaa, waan baay'ee wanna hojjetamu sooshaal sarviis irratti wanna baay'ee kenna. Gibira hoo kaffala abbaan. Gibira jechuun amma nu gaafachuu dandeessu erga hoteela kana jammarreen booda nu baatidha. Achi isaa baay'ee herreegaa hodii tara qabnaa, biirootti isaaf sarraatanyaa qabnaa, hojjetaan keenyas hin beekama, namna cufee tajaajila fudhatus hin beeka. Nagahee malee isin hojjennu, nagaheedhaan hojjenna. Mootummaadhaan yaa wal kabanyeet, seera keenya eegneet, seera mootummaa eegneet hojjechaa jirra. Kun immoo maali? Nuufis, mootummaadhaafis, uummataafis waa hundaafuu tajaajila gibirri karaa hojjetaa. Mootummaan hoo galii argate karaa hojjetaa, bishaan uummataa baasa. Xinnaa ugaarii 30 ol daldala keessa tureera. Mana marii daldaltootas ta'ee pirezidaantiin tureera. Gibirri kaffaluun dirqama lammummaa ta'uusaa bira darbee namoota illee nan gorsa. Maaliif akkaadha? Gibirri kaffalamu hubannoo isaa guutuudhaan beeka. Kanaaf ergaan amma dhufe, kanaaf immoo amma boota kana bitiitiin erganas ijaare warroota daldalaaf dhufan illee eeyyama isaanii baafataniitti daldalummaadhaaf ifa ta'aniitti akka hojjechuu turan hubannoo duraan nan qabsiisa. Waajjira daldalaa wajjin illee isaan illee ragaa bahuu hin danda'anii akka gaarii wajjin hojjechaa jiran. Waan isaanis godhan, gargaarsa isaanis nu godhan nuus akka daldalummaa keenyatti karaa wal danda'een wajjin hojjechaa jirra. Galiin barana ajandaa hoggansa waajjiroota hundaan hoogganamu ajandaa hoggansaa ta'anis itti deemuuf yaallee turre akkasuma nu milkaa'ee jira jechuu dandeenya jechuudha. Sektoroota qindoominaa keessattuu aan akka waajjira lafaa, waajjira kaadaastaraa, waajjira konistiraakshinii, mana qopheessaa fi sektoroota dhimmi kun ilaallatu waliin yeroodha yerootti walgeenyee gamagamaa raawwii keenya madaalaa deemuudhaan raawwii kana raawwachuu dandeenyeerra. Inni biraa kuufamoota isin jedhu kana bulchaa kutaa magaalaa akkasumas koree qindeessituu kutaa magaalaa wajjin taane tarkaanfii fudhannullee duubaa kan deebine taasisuudhaan akkaawuntii dhaabbatoota gibiran kaffallee kana uggurreetti kan kaffalchiisne jechuudha. Dhaabbata sadii uggurree naannoo miliyoona 150 kan galii goosisne sanirras darbee tarkaanfiiwwan akeekkachiisa wal qabate akeekkachiisa kaffaltoota gibiraa gibira kaffaluu didaniif kaffaltoota gibiraa 40 akeekkachiisa kennuudhaan galii idilee naannoo miliyoona 18 fi galii mana qopheessaa immoo miliyoona 30 akeekkachiisan kan kaffalchiisne jira. Hubannoo uumuudhaan amansiisuudhaan kan kaffalchiisne hin jira jechuudha. Galii kutaan magaalaa mana Abbichuu maddisiisu walitti qabuuf seektaraalee qindoominaa waliin xiyyeeffannaan hojjetamaa turuu ragaan waajjira galii magaalichaa irraa arganne ni agarsiisa. Magaalichatti kuufamoota galii xiqqeessuuf hojii hojjetamaa tureen dhaabbilee lama qofarraa galiin birriin miiliyoona 100 fi miiliyoona 40 ta'u walitti qabameera. Akka magaalaa mana Abbichuutti waan fooyyee jira ilaalla. Maaliif akka magaalaa kanaatti hojjetaan as jiru hundisaa itti gaafatamaa dabalatee akka nama tokkootti yaada gibirri harca'ee hin jiru kan jiru kaayyoon keenya. Gibirri harca'ee hin jiru kan jiru sanii karoorri bara kanaa karoora xiqqiti waan ta'eef karoora xiqqii kanammoo galmaan gahuu qabna kan jiru sana namni nama jajuun jiraatu hojii sitti maal jajja waan ta'eef.
jiru jetta bakka oltu waan hojjettu waan guyyaa sassaabde waan guyyaa hojjetamu hunda itti gaafatamaa keetti ogisuma beeksisa. Rakkoon tokkos hoo jiraate waan galiinsi gaariis hoo jiraate ogisuma itti gaafatamaa beeksisa haala kanaan kan hojjechaa turre jechaadha. Kanaaf karaa biraatiin immoo kaffalaa gibiraa gadi baanee kakaasuudhaan mana mana deemnee raawwannee ta'uuni akka isaan gibira isaanii kaffalatan akka isaan dadhabame akka isaan dhaliirratti hin baay'anne kan jiran mana mana deemnee raawwannee. Akka isaan gaafatan gochaa ture kan ture jechaadha. Seektaroonni wajjin qindoomina hojjechuun jira waan ta'eef. Akkaataa barbaadamuun galiin sassaabamaa tures sassaabamaa jira. Maddoota galii keenyaa cheekiliistiidhaan kutaan magaalaa gadi nu ergee jira. Nuti akkuma beekamu aanarratti hojii kan jalqabnes yeroo dhiyoodha. Yeroo dhiyoo kana keessatti faayila fudhannee faayilli adoolessa keessa idileen achitti sassaabameera. Kaffalaa gibiraa caarra'is. Konkolaataarraa wantoota adda addaati irratti sassaabame jira. Haa ta'u malee chikilistiidhaan kutaan magaalaa wantoota nuuf fidan keessaa kanneen akka tajaajila mana qopheessaa, baaxiif gooroo, tajaajila adabbiiwwan adda addaa kanneen kanarraa fi gibira qonnaan bulaa kanneen kanarraa akka sassaabnu nu dhufee ture. Kana keessaa karooraan naannoo miliyoona 10 wayii nu kennanii turanii isaan keessaa raawwii gaarii raawwannee jenna. Naannoo qulqullina mana qopheessaatti irratti gara miliyoona 5 nu dhufe keessaa miliyoona 4 wayii raawwanne. Kuni adeemsa keenya irratti gaarii irra jira jechuudha. Naannoo qote bulaatti irratti ragaawwan qote bulaa gamameen qote bulaa kan muloo adaadii nu bira jira. Isarra naannoo 1,670 karoorfanne raawwiin keenya ammas parsantaadhaan gaariidha raawwachaati jira. Xumurarra hin geenye garuu xumuraati jira jechuudha. Akkasuma immoo zooniiwwan nuufan zoonii lama zooniiwwan lamaa sun keessa immoo ragaan qulqullaa'ee nu bira geenye ragaan gaafa qulqullaa'ee nu bira ga'e nuti sassaabuudhaaf qophiidha jechuudha. Karoora kana galmaan ga'uuf jennee maddoota galii qabna jenne hunda bira qaqqabuuf yaalii taasifamee jira jechuudha. Kanaaf akkaatuma saniin amma danda'ame seektaroota qindoominaa jedhamu kanallee qindeessine koree kutaa magaalaa bulchaa dabalatee ta'ii. Dhimma galii kana ajaddaa hoggansa hundaa godhuudhaan galiin sassaabame bal'aadha jechuudha. Keessumattuu kuufamoota barroon darban yeroo dheeraaf sassaabamne kuufama dhaabbata 2 qofarra naannoo 1,146,000 liizii sassaabnee jirra. Kanaaf amma danda'ametti galiin keenya galiin mana qopheessaa fooyyee qaba jechuu dandeenya kana kuufamoota irratti xiyyeeffanne. Maddoota galii qabna jennu galii idilee irrattis galii mana qopheessaa irrattis kan irratti karoorfanne hunda bira qaqqabuuf yaallee jirra. Haa ta'uuti hanqinni ni jira. Caatiin tokko tokko ni jira. Fakkeenyaaf madda galii mana qopheessaa irraa sassaabna jennitu qabanne akka kutaa magaalaa keenyatti maddoota galii 52 kana keessaa maddoota galii 41 bira geenye sassaabatii turre. Galii mana qopheessatti yoo wal qabate naannoo maddoota galii 30 irratti kan karoorfan. 30 keessaa hanga ammaatti madda galii 23 bira geenye harcaatiin ni jira jechuudha. Galiin damee hojii garaagaraa irraa walitti qabame akka madda baajataa ta'ee sochii misooma biyya takkaa keessatti ga'ee isaa baham. Galii walitti qabamuun biyya ijaaruuf sirnaan maddoota galii hunda bira ga'anii walitti qabuu barbaachisa. Gama kanaan waajjirri galii kutaa magaalaa mana abbichuu maddoota galii magaalichaa harka caalu bira ga'ee galii irraa walitti qabaa jira. Kun immoo raawwii galii magaalichaa keessatti gumaacheera. Galiin yeroo karoorfamu sochii jiru irratti caalatti xiyyeeffachuu akka qabus dhaamameera. Gibira baay'ee sassaabaa jiru. Yaa'u seerumaan sassaabanis namni dhufu inuma dhaggeeffannaa sitti nu biras dhuga bunas waan ta'ee. Baay'ee gammadaniituma deemu namoonni galii dhufan gammadanii deemu galiin galaa jira galii guddaatu galaa jira gara keenyanis gara biraatinis akka dhaggeeffannutti shaggaa jiru. Inda'uun akka haaraa ta'ee miti manni abbichuu kun baay'ee gaariidha amma sadarkaa isaatti isinis akka ta'uu dandeessu baay'ee bareeda. Gibirri maaliif akka kaffalamu anaaf ifa gibiraan kaffalluuf anaaf waan hundumtu argaan jira waan ta'eef. Akka biyya keenyatti wanni amma itti deemamaati jiru kun keessattuu muuxannoodhaan wal qabateeti daldalta biyya alaatti wal qabateeti biyya keessatti wal qabateeti konfirensi saleen hoolamaa saleen tokko fudhadheera waan gaariidha godhamaa jiru akka biyya keenyatti tarii akkasumatti deemamee lafa qabsiisnaan daldala keenya illee hubannoo qabsiisameeti akka mootummaattis waan guddaan godhamnaan waan gaarii ilaalatti jira fuuldurri keenya gaarii natti fakkaachatti jira.
وانغاد لالات ينجرو كيزتو دلدال بي الاتي والقباتيت متنو والرفع التكنولوجي حراره فرت وانغاد اجتماعات ينجركون ودو امسي موتمان دلدالتا بي الاتي في انبيه كيسكانا والتفرومسي اكمتين غد انجركون ودو جباتي لفقب سيامي غاري نتفكاتا اكبغاله كانت كيستو غليني مره كوبيستيتي غليني باي غليرا كرورا برسنتي باتكو افو رجي رايتا غلي مانا كوبيسا galin tikom har caasira jira kan jennu gali mana qopessa keessa lafa gabaan qabnu gabaaloon hin qabnu madaba gabaan qabnu albuun hin qabnu inni kun rafeera jenneeyaan karaa biraatiin hankottee kanarratti magaala sultaat qarqara jiru waan ta'eef inni kun gubbaatti sinadatti hojjennee jechaadha maaliifi keellan kana shaggartu hundeessee shaggargaaf hundeessu warra caatii warra jimaatee warra jimaa sana ammoo jimaa nama dhaabbateera jechaadha bakka hunduu qaxxaama waan dhufaniif ogaas gaa niil ta'u sammuu deebilti qaratu hin danda'amu waan ta'eef iddoo iddoo kanatti waan nafe baay'eetu jira jechaadha karaa biraatiin galii idileetiin wal qabatee akka magaalaa kanaatti kaffalaan gibira magaalaa kana jiru galii idilee irratti kaffalaa xiqqaadha kan jiru aanaa tufaa munaa qofaa jechuudha aanaa tufaa munaa kun immoo namoota muraasa aanaa lamatu qabnaa lamaan keessa aanaa akaakoo badhina lafaatiitu jira kana duras kaasa ture waan kanaaf karoorri baay'ee sammuu akaakoo ilaalite namni akaakoo kan jiru badhina lafaati badhina lafaa sana immoo qotee bulaadhaa haadho keessa jira isaan gibira lafa baadiyyaa kaffalu gibira baadiyyaa ammoo hamma kana bal'aa miti baay'ee miti jechaadha galii diree isa xiqqoo kofiitti qabna gara miliyoona 224 sassaabne galii mana qopheessa gara miliyoona 350 wayiitti kan sassaabne olmoosti matoo farsi matoo 4% irra geenyarraa jechaadha galii mana qopheessa 58 irra jiraan waggaati irraa jechaadha isa irratti samma akka kutaa magaalaa kanaatti waljira galiititti madda galii amma jedhamu kanis amma gaafa amma biyya 30 wanta guuramuu qabu gadda gabaabuu qabu isaan caalaa karoora haaraa karoora kutaa magaalaatti qindaa'ee jira isa gargar buuse sektoroota qindaa'an jira isa irratti amma duudhaan hojjechaatii jirraa jechaadha. Galii dinagdeen maddisiisu walitti qabu irratti hanqinni akka biyyaatti jiru naannoo Oromiyaa iddoo garaagaraattis bal'inaan mul'ata. Teknooloojii fi humna namaa ga'umsa qabuun deeggaramuu dhabu aadaan galii fedhaan galchuu laafaa ta'uu fi rakkooleen garaagaraa hedduun galiin sirnaan akka hin galleef dhiibbaa uumaa jiru. Kaffaltoonni gibiraa seeraan hojjetanii galii galchaa jiran garuu seera eeganii hojjechuun faayidaa dachaa qaba jedhu. Namni seeraan seera qabatee herreega ofii qabatee hojjetu mootummaa arabichaa odoon ta'in ofiifis hin guddata. Maaliif darasan jedhan hojjette galii fi bu'aa keetillee hin beekta. Maal akka gurgurte maal akka buufattillee hin beekta. Herreega sanirraa fudhata odii tarsachumarraa keetti hojjeta. Ani namootatti akka ni moo'ani amma fakkeenya biyyatu na beeka waan ta'eef ofii kiyyaafis ani yoo ta'e bitadhee nyaadda keessummaa isa natti dhufe kaffalee ni beekama hojjetaan kiyyas hin beeka kana gochuun maaliifi tokkoffaa herreega kiyyas na eeggadda herreega kootis nan beeka miini galis nan beeka ambu'ees nan beeka waan ta'eef hunduyyuu akkanaa kanatti dhoqabee hojjetee hin guddataa jedha nu amma hundeen hoggaa 5 baranaa eessa jira amma immoo eessa jira jedhanii beekumsa irra hin jiraata. Kana nan ummataadhaan suna galii ofii qabatanii seeraan qabatanii darasanyii ofii baatii muranii hoo itti deeman tajaajila ofiifis ummataafis hoo argatan mootummaanis immoo herreega sanirraa ka'ee maallaqa galii argate saniin bishaan hospitaala mana barumsaa karaa ittiin hojjetamamaa erguun naqu ummatuma kanaaf deebi'ee hojiirra oolaa jechuudha. በተሰማራንበት ዘርፍ ገበሬው አባግባው እንከፍላለን ገበሬዎችን በሰዓቱ እየመጡ ሰፖርት ያደርጉናል ደሜ ሆጂ ኢረቲ ቦባነራ ጋሊ ሴሩማን ጋልቻ ጅራ ዋጅሪ ጋሊቲስ የሮዱማን ዱፈኒ ኑዴገሩ ኑቲስ ሆጂ ሆጀኑ ነገ ሄራውና ኩኑፊስ ቢያፊስ ፋይዳ ጉዳ ቀባ ባቲ ከናንዱራ ኩታ መጋላ ከነከሰት ከፈላኔ ከንበግኒ ደብል ካራቴ ንገንገልችኔ ጋሊን ባቲ ካሮድ ከኛል ጉደቱስ karoorri keenya naannoo miliyoona 88tti raawwiin keenya miliyoona 49 jechuudha. Almost persantaa gaariidhaan deebinne jechuu dandeenya jechuudha. Kan bara darbeen wal bira qabnee yoo ilaalle galiin baatii bara darbe magaalaa keenya keessatti sassaabame walumaa gala kutaa magaalaa keenya keessatti sassaabame miliyoona 21 ture jechuudha. Bara kana hanga ammaatti jiini tokko nu hafee ta'e miliyoona 49 irra geenye. Kanaaf naannoo sanattis galiin sassaabne fooyyee qaba jechuudha. Inni biraa galiin sirriitti itti hojjenne jennu galii gibira mindaati jechuudha. Gibira mindaa kan kaffaluu qabu
dhaabbilee 104 ammammaatti galmaayitu kan kaffalaa jiru jechuudha. Bara darbe jalqabarra naannoo adoolessaa dhaabbilee 81 qofatu kaffalaa ture. Ergasii dhaabbileedhaanis hin daballee baay'ina hojjetaatiin ni daballee kanarraa ka'uudhaan parsantaa 100 ol sassaabamee jira jechuudha. Ammammaatti karoora keenyarra gibira mindaa jechuudha. Waliigalasaa maddoota galii qabna jennu waliin ga'uuf yaallee jirra. Kanammoo kan hojjenne seektoroota galii aanawwanii fi seektoroota qindoominaa kan waliin ta'uudhaan hojjetaa keenya karaa qindoominaatiin qindeessuudhaan karoora xiqqii kana galmaan ga'uuf deemna jenneeti kan hojjechaa turre jechuudha. Barumsa kaffaltoota gibiraatiif waggoota dhiyoo as xiyyeeffannaan kenname kaffaltoonni gibiraa hedduun akka naannoo Oromiyaatti seerota galii garaagaraa irratti hubannoo argataniiru. Kanaanis aadaan fedhaan galii galchuu haga tokko fooyya'eera. Amma rakkoon jiru seeronni galii iddoo hundatti qixaan kabajamuu fi hojiirra ooluu dhabuu isaati. Mi'a Finfinneedhaa binnu jara sanyiin arganna. Rakkinni guddaan irratti dhumu Finfinneedhaa mi'a binnu jara sanyiin argannu jara sanyiin kennaa wanneen hin qabnuus hin jedhu. Bakka rakkoo keenya guddaan Finfinneedhaa mi'a binnu. Mi'a Finfinneedhaa binnu jara sanyiin qabnuus hin jedhu. Rakkoon keenya kana. Nan biraa karaadha. Karaan kun immoo uummanni gizee baay'ee ijoolleen mana barumsaa deeman dubartiin ulfataate nami dhukkubsate karaan hin cufama. Kun gizee baay'ee rakkina guddaan uumu karaan xoxoo kana bakka. Karaan cufaadha. Baay'ee an rakkisu kana batalayyii gizee tokko tokko mooyyuu fittashaa waan adda addaa gizee jiru baay'ee rakkata karaa namni karaan biraan jiru. Gibirri maaliif akka kaffalamu hubannoo isaa qaba waan ta'eef. Gibira kaffaluun dirqama lammummaati. An jedhe kaaseef eessa akka dhaqu maal akka argaa jirra. Maaliif akka kaffalamu waan bal'aasaa argaa jirra waan ta'eef erga ogaa lamaan ogaa sadeen kanaati waan raajii ta'e akka biyyaatti argaa jirra. Kaffaluun namallee nama qulqulleen takka illee hin jiru. Keessattuu barbaadinaa kana raajii hojjetamaa ta'e hin jiru. Biyyi keenya Eeroopii ta'aati jirti. Numarraa funaannameeti asumarraa funaannameeti amma asitti an godhamu kun misooman wal qabateeti nageenya wal qabateeti waan guddaasa hoonni daldaalan akka daldaalatti mootummaa keenya hoo gargaarree maddii dhaabbanne malee wanni amma ijaallaarratti jiru kun keessattuu rakkoo ammaa kana keessa taa'ee mootummaan misooma irratti hojjetamaa jiru kun aanaa fi takkileenoo jedhu waan gaariidha. Kaffalaan gibiraa keenya. Sistemaa fi sistemaan qofa murtiin murtaa'ee akka kaffalu taasifameera. Hanga ammaatitti kaffaltaan keessattuu galii idileetti wal qabatee parsantaa 100 sistemaa fi sistemaan murtaa'a jechuudha. Sistemaa fi sistemaan murtaa'a jechuun kaffalaan gibira karaa iftoomina qabuun waan sun murtaa'eefi jira. Karaa iftoomina qabuun naannoo kaashingiitti dhaqee kaffaluudha jechuudha. Gama biraatiin faayilaa illee faayilii akka rakkan akka faayilii isaan hin rakkisne. Faayilli keenya karaa guutuu ta'een iskaan ta'eera jechuudha. Iskaan ta'ee dhumee amma onlaayinii fayyadamuu jalqabaniiru jechuudha. Kanaafi kastamariin keenyas akka hin deddeebine onlaayinii mana galmee dhaqee akka hin deddeebi'u hin barbaanne onlaayiniidhaan baafata. Onlaayiniidhaan gibira ofii kaffalatee deema jechuudha. Inni biraa akka biiroo galiiwwanii Oromiyaatti kaffaltiin kamiyyuu ammatti karaa teeleebirriitiin akka ta'u hojjetamaati jira. Akka kutaa magaalaa keenyattis. Kaffaltiin kamiyyuu gibiraa fi taaksiidhaan wal qabatee ta'e teeleebirriidhaan akka kaffalamu goonee jirra jechuudha. Teeleebirriidhaaf warri teeleebirriidhaaf deeggarsa kaffalaa gibiraatiif kennan ejentiiwwan naannoo kana taa'u baankii dhaquun hin barbaachisu. Kaffalaan gibiraa dhufe taanaan hamma kaffalu san akkaawuntiin itti kennama koodiin itti kennama shoortii koodii saniin dhaqee galchee dhufee nagahee ofii muratee deema jechuudha. Galii walitti qabamuun yeroo ammaa kana iddoo hedduutti. Misoomaawwan bu'uuraa garaagaraa yeroo gabaabaatti ijaaramanii tajaajila hawaasaatiif ooluu eegalaniiru. Kutaa magaalaa mana abbichuuttis barana piroojektoonni garaagaraa hedduun keessattuu galii mana qopheessaatiin ijaaramaniiru. Isaan kun suphamaniiru. Maddi kanaatis galiin kutaa magaalichaatii qindoominaan walitti qabamuu isaati. Hawaasnis kana hubachuun bittaa fi tajaajiloota garaagaraa argatu irratti nagahee gaafachuu qaba. Gama waajjira galii kutaa magaalichaatiin galii karoorfame akkaataa karooraatiin raawwachuun irraa baramuu barbaachisa. Kaffaltoota gibira caalatti barsiisuu fi isaan seera galii cabsan tarkaanfii fudhachuu irratti garuu ammas caalatti hojjechuu barbaachisa.